Rasuula irra maaltu dhaga'ame? Sallallahu alaihi wasallam. Warra bi afreeysaan alaa man absara, alaa man aftara, nama fura irra jira qadaa baasuu wajjin if qabuun. Warraa bi afreeysaan if qabuun nama fura irra jira, dhaannan haala herregaa ta'een aduun seenu, aduun seente seeti nyaata. Eeganuma duumeysi gisee irraa ka'e aduun hin seenne if qaba. Gaa silaa waaniin balleessu balleessee jee nyaata itti hin fufu, if qaba. Booda qadaas ni baasa, if qabuunis isa qabde ayyee. Fabaana duuba ka ifa gale khilaafu, faallaan dhihaa. Faallaan dhihaa maali? Dhihuu dhabu ayyee. Eeydan ittuu deebine. Walkhaamisu, shanaffaan if qabuun kun ni wajjabaa alaa man baana lahu, nama isaaf ifa gale irratti, yawmu 30, guyyaan 30 Shaabaanarraa ka 30 kun, guyyaan Shaabaanarraa 30ffaadha. Annahu, guyyaan 30ffaadha kun, min Ramadaana, baatiin irratte Ramadaanarraa jechuudhaatu isaaf ifa gale. Laa duraan eeda waan ni dhabanii miireen dhaloota baatii Ramadaanaa dhaban firraa 30uma Shaabaana guunna jaaniiti. Gaa ganama seene faxare. Eeganuma guyyaan arraantanii kun Ramadaana irraa ta'uun, guyyaan 30ffaadhaa ka Shaabaanaa kun Ramadaana irraa ta'uun kunoo isaa ifa gale. Hoggaa ifa gale akkam ta'a? An duruutii waaniin balleessu balleeyse jee nyaachaan oolu, if qaba. Booda qadaa baasu wajji ayyee. Jeheeysaan alaa man sabaqahu irratti waajiba, nama isa harkaa bahe irratti, maa'ul mubaalagati, bishaan hongaan geeysaa. Bishaan hongaan geeysaatu isa harkaa bahe, bishaan hongaan geeysaa mubaalagaa, min madmadatin, afaan lulluuqqachuurraa haala ta'e. Bishaan hongaan geeysaa afaan gizee afaan lulluuqqattu si harkaa kutu, bishaanis si harkaa bahee gakkutu. Aboo ani furee jettee nyaachaan ooltu, if qabdeetuma boodaas qadaa kafalta. Istinshaaqa haala ta'een, ammaas istinshaaqa haala ta'eenii, funyaan keessa ol nannaqanii gaddadachaasuu sanirraa haala ta'een jedhe. Ayyee. Haazaa faslun, ka dubbachuu deemnu ka addaan baasu. Yabxulu, in bada, assawmu, soomanni ni bada, islaaminaa irraa garagaluudhaan bada, laguudhaani bada, dhiiga dhalaatiin bada, numa dhaluudhaan bada, wajunuuniin, maraatuudhaan bada je. Walaw laazatan, adoo hanga dhiquu takka illee taate, hanguma ija libsatan takka illee yoo maraate soomanni bade. Gaggabaanis ni bada je soomanni. Machaa'uunis ni bada je. Ta'adda, hawasanaa bahe, bihi, ey bihima, jara kana lamaanillaa, iqmaa'aa fi sukrii kanaan bihimaa gootan, jara lamaan kanaan ka isaa baabe. Jari lamaan kun yoom in ammaa yoo wal gayan jee, guyyaa guutu eega ganama gaggabe galgaluma beeyfate, eega ganama machaawe ilaa galgalatti machaa'uun sakraanni kun itti ture, ka jara lamaanii guyyaa guutuu wal ga'uudha jedhe.